Akafuni asyama akam jirtu kabajam tuta hordoftu ta kopi Oromiyatu unifor nagaaf jalalli tokkumaan adunya jirtan hundumati Hundumati sanifatu echa guya rasu di fanna wangga gababa biya ki safi biya la sinif kabat den diya dera Ngah tumro kopi kenyati na walin turajecha Odi fanna guya rasu sinif kabat den dufi kesa murasni Guya kalesa misteri barno taafi Noveshini koricha dukuba COVID-19 yokin coronavirusi Argachan jirakan jed erati Hayun siya safi Doktoro nifaya yadamali akasala chajrani fi Ukumni COVID-19 yokin coronavirus jedamu jalqaba China kisat takamiti kae adunya kana ratis akamiti baballachu jalqabe namichi yokin doktorichi ukuba kana yero jalqaba beke roma kana hala kamira jira kanjedu fi hoteli fi bakki bashannana obodin kudayas sodarin cufamunsa namoni dimma kana ratti yadalatan malakka jedani fi hogganan biro bulchin safi ittifayeda malafa oromia taun hojjecha kan turan doktor milkesa midaga angora kafamu Kanumale gafi wangara gara ukuba COVID-19 retikaan Sinif kabad india dera haga tumro kopi kanati nawalin turajecha Odefanno wang coronavirus retikaan Heddu barbachi sowan taanif share gochun Ryota ke sanif hakka koddan asuman kabajan singgafacha Egan guyan kalesa media wana dadarati akumat aga hamature biji ke Ethiopian kara sainsi ammaya fi sainsi adatin koricha kan argachu fi aliyak gu chajirtu bek sifte tijirti yero amma kan aratti odu akasi dagawun kam bai ena matitolu fi kan jajjabe famu ta eo to jiru akuma sadarka adinyati koraton ni adada halkani fi guya koricha dokuba kan afayisu dandau barbada kajaran hundi ke nyi wanuma arga jiruda koricha dokuba kan biji ke nyi argati jenne odesunimo yokin biji ke nyi kisah tergamun samu kesuma yero amma adunya kanaf rakko antef hundu makenya kanu gamachi su teyo tojru hata uti garu akuma hayon ni adada imma kanarati yadala chajranin wanti toko oto bil chati lafangain ummatati gabasani beksisun ummani ofeggenno jedame guya guyan rawa chajru akka inni bakka hillanne tau kan danda ufi kara sain sawata en korichi toko koratame hojir olun samir kanae yotikate eyama argate gar omishati galu wagga toko ol Akka fudatu fi oto himmir kana indurayu sarkawan yokin stepiwan heddun koratamu kaban heddun akajru gabasati kanisan jirani guyala maduras university finfinne namota dukuba kanaratti koranno gaggesan jajjabesuf bajeta qarshi miliyona 10 raggasi susa agenye tijra kanaf ummanni kenyi korichi dukuba kana argamati jira jedame oma akka ofeggenno kanandura godama jedame akka hindisne hayyonni heddun akekachisani jiru kanuman walqabate biye china kesetti dukumni kun akkamitti ka udande adunya kan ratis hala salbatin akkamitti baballachu dande namichi yokin doktori rakko dukuba kana yero jalqabaf gabase malra jira kan jedutti yero dabaru lemmin china yero jalqabatif doktor li jedamu dukubsattoni sa torba malatto dukuba walfakkata tokkon yero qabaman dagehe doktoro tahriyo tasa heddu fi angoto motumma biyetti sanatti rohimu namichi kun dubbi ummata shororke sufi ummata je ku dandau kasa wanjru kara motumma china komunisti kan teetin ofeggenno addaddaafi warakaan ofeggenno karaa mootummaa irratti barraa'u jalqabe sababuma kanaafis doktarri kun akka nama siyaasaa biyyatti keessa jiraatu mootummaa chaayinaa mormuutti maqaansaa yeroo gabaabaa keessatti tarree keessa ni gale haa ta'u malee garuu doktarri kun namoonni gabaa wuhaan biyya chaayinaa yeroo jalqabaaf dhukkubni kun keessatti babal'ate sana keessatti yaalamuuf isa bira dhufan dhukkuba gosa tokko ta'uusaarraa kan ka'e irra deddeebiitiin yeroo isa bira dhufan innis yeroonni ammas doktarootaafi Namota dimmi kun isaan ilaallatutti dhukkubni kun rakkoo sadarkaa addunyaa irratti ta'uun dhuumiin dura furmaan ilaatamuu fi qaba jedhee yeroo inni gabaasu ammas mootummaan chaayinaa adabbii namicha kanarratti dhaqqabsiisuu ni jalqaba. Haa ta'uutii garuu turtii torbee tokko kan hin guunne keessatti yaaltota isaarraa dhukkubni kun namicha kanattis ni darba yookiin doktara yaalaa kanatti ni darba. Kanumaanis dhukkubsatee yeroo inni ciisu kanatti doktaroonni gara biraa mallattoo wal fakkaataa yeroo argan namoonni hedduunis yeroo gabaabaa keessatti dhukkuba kanaan qabamanii guutummaa biyya chaayinaa keessatti weerarri kun yeroo ka'uu fi addunyaatti haala salphaatiin odeeffannoowwan adda addaa bahuu yeroo jalqaban mootummaan chaayinaa dhimma kanarratti waan fuudhu ni dhaba. Namichi kunis dhukkubsatee ji'a tokko yeroo fixutti kansaas dhukkuba kana ta'uunsaa barame umriinsaa waggaa 33tti Dr. Lin addunyaa kanarraati boqochuu danda'eera. Abbaa ijoollee tokkoo fi haati manaansaa yeroo ammaa kanattis ulfakkataatee miidiyaawwan garaa garaa gabaasaati ni jiru. Dhimma kanarratti otoo mootummaan chaayinaa dafee yeroon tarkaanfii otoo fudhateera ta'e addunyaa kanarratti dhukkubni kun
haala kanaatiin babal'achuun danda'u ture. Addunyaa guutuu kanattis namoonni dhugaa dubbatan gurri isaanii dhageettii mootummaaf yeroo qabaatu argamees hin beeku. Egaan dhaggeeffattoota qophii keenya odeeffannoowwan gara biraatti yeroon isin dabarsu, guyyaa sadii dura hoteellii fi bakki bashannanaa obbo Dinquu Dayyaas cufamuunsaa OBS gabaaseetii ni jira. Haa ta'u malee garuu obbo Dinquu Dayyaasii fi manaajeroonni hoteela sanaa sababii cufamuu hoteela kanaa yeroo gaafataman homaa haga yoonaatti wanti sababiin itti cufame kanadha jedhamee nu bira ga'ee haga yoonaatti hin jiru. Obbo Dinquu Dayyaasis yeroo gaaffii kana gaafataman homaa sababii kanaatiif hoteelli kee cufame jedhamee nu bira ga'ee hin jiru. Anaaf hoteela kana cufanis cufuu baatanis miidhaan irratti geessisan homaa tokkoyyuu hin qabani. Kan miidhamu hojjettoota 20,000 ol hoteela sana keessa hojjetan irratti gufuu akka ta'an dubbataniiti jiru. Hedduun keenya akkuma beeknu obbo Dinquu Dayyaas jechaan uummata Oromoof maalii fi eenyu akka inni ta'e eenyumaafuu gaaffii keessa kan galu miti. Abbaa qabeenyaa bakka ilmi Oromoo rakkate hundumaatti tokkicha dureessa Oromoo ta'uusaa eenyumaafiyyuu gaaffii keessa kan galu miti. Haa ta'uutii dhimma kanarratti hayyoonni tokko tokkos dhimma kanarratti yaada yeroo laatan hoteelli kun kan cufamuu danda'e obbo Dinquu Dayyaas galma barkumee keessatti paartiin badhaadhinaa guyyaa qarshii sassaabbachaa ture akka isaan gumaacha hin goone ta'uu isaa dubbachaati ni jiru. Kana jechuun paartiin biyya bilchaa jiru kun namoota isa deeggarani malee namoota isa hin deeggarreef bakka akka hin qabnee fi dhiibbaa akka inni geessisaa jiru hunduma keenya ijaan nutti argisiisaa jira. Kun ta'uu akka hin qabnee fi sababa cufamuu sodareetti hojjettoonni hedduun balaa keessatti akka darbatan kan nutti argisiisudha. Egaan odeeffannoowwan siyaasaa gara biraatti yeroon isin dabarsu, guyyaa kaleessaa hogganaan biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa Oromiyaa Dr. Milkeessaa Miidhagsaa aangoo isaaniirraa kaafamaniiti ni jiru. Dr. Milkeessaan sababa maaliitiin aangoo kanarraa kaafamtan jedhee BBC'n yeroo isaan gaafatu dhimma paartii badhaadhinaa irratti of qusannaa yookiin riizarveeshinii qabda jechuun aangoorraa nakaasanii jedha. Dabalataanis akka Dr. Milkeessaan jedhutti gorsaa paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa ta'uun akka hojjetan itti himamuu dubbatu. Yeroo kanattis BBC'n gaaffii isaatti fufee ejjennoo paartii irratti of qusannoo qabdu jedhamee akkamitti gorsaa paartii akka muudamuuf gaafataman yeroo dubbatu Dr. Milkeessaan waan baay'ee amma himuun barbaadu jechuun deebii deebisaniiru. Dabalataan Dr. Milkeessaan akka dubbatanitti yeroo darbee ijaarsa seeraan alaa naannoo Finfinneetti raawwatamaa jiru laalchisee amajji keessa akkan miidiyaaf ibsa kenneen mootummaan yeroo sanarraatii kaasee dhiibbaa akka isaan irra geessisaa jiru dubbataniiti jiru. Dr. Milkeessaanis ji'a sadaasaa keessa ministeerri raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa falaasama ida'amuun kun saba keenyaaf yeroo ammaa kanatti kan bilchaate miti kan jedhan irratti kan amananii fi ilaalcha isaanii kanas kan deeggaran ta'uusaa miidiyaa irratti yaada yeroo kennan afaan isaaniirraa ni dhagahama. Egaan gara odeeffannoo gara biraa gaaffiiwwan COVID-19 irratti guyyaa guyyaan ka'an doktoroonni deebii laatanitti yeroon isin deebisu gaaffiin inni jalqabaa namni dhukkubaa koronaa vaayireesiitiin qabame namoota gara birootti daddabarsuu kan danda'u ergaa dhukkuba kanaan qabame mallattoon irratti argamuu jalqabee moo too mallattoo hin argisiisiin duradha kan jedhudha. Kanarrattis Dr. Gurmeessaan deebii yerootti laatan namni dhukkuba kanaan qabame nama biraatti daddabarsuu kan jalqabu sirriitti ergaa mallattoon kun irratti beekameeti. Mallattoon kun otoo irratti hin beekamiin dura namatti daddabarsuu ni danda'a garuu probaabilitii yookiin carraansaa xiqqoo ta'uu isaa ni dubbatu. Haalli daddarbiinsa yaaddessaan garuu ergaa mallattoo agarsiiseen booda'edha. Gaaffiin inni lammaffaan vaayireesiin kun namoota dhukkuba kamii qaban irra caalaatti miidha kan jedhudha. Kanaafis Dr. Gurmeessaan deebii yerootti laatan dhukkuba sombaa, asmii fi kan kana fakkaatan kan of keessaa qabu, dhukkuba onnee, dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba HIV, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba kaansarii fi namoota dhukkuboota biroof jecha qorichoota madinummaa qaamaa yookiin immuunitii gadi buusan namoota fudhatan irratti akka hammaatuu fi umriin isaanii namoota waggaa 65 ol ta'e irratti akka hammaatu dubbatanii jiru. Dabalataanis kana jechuun garuu namoota dargaggeeyyii ta'an hin miidhuu fi hin qabu jechuu otoo hin taane namoota kana daran miidhuu danda'aadha kan isaan jedhani. Akkuma argaa jirtanis odeeffannoo makeenya har'aa laalle Dr. Liin nama dargaggeessa umrii waggaa 33ti. Dargaggoota hedduun kanaan dura qabamanii lubbuun isaaniis darbee jira. Kanaaf hundi keenyayyuu bakka jirrutti dhukkuba kanarraa of eeggachuu qabna. Yeroo ammaa kanatti mootummaan Itoophiyaa seerota adda addaa dhukkuba kanaaf dhorku baaseeti ni jira. Bakkeewwan balali'iinsaa ogguramanirree haga 72tti guddataniiru. Kanas hundi keenyi wanta jedhamnee fi ajajamne seeraan raawwanne yoo wanti nutti ulfaatu yookiin dhimmi humna keenyaa olii ta'e malee mana keenya keessaa akka hin baane hundi keenyi kanarraa of eeggachuu akka qabnu akeekkachiisni nu darbaa jira. Adaraa keessan mana taa'a ofiiyyuu darbuu waan dandeenyuuf hanga dhukkubni kuni darbutti hojiimti kamiyyuu humna keenyaa ol yoo ta'e malee nutti haafuu kan jedhu anis yaada isiniif hin qaba. Haa ta'uutii garuu mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaa kanarratti seerota adda addaa guyyaa guyyaatiin baasaa jirus dhimma waa'ee Wallaggaa fi Gujiif Booranaa haga yoonaatti deebii itti hin laanne. Dhaabbanni telekoomii yeroo darbee FM Shaggariif akkuma gabaasetti anaaf dhiifama naaf godhaa dhimmi kun
kan qaba mejiru nubrawo tontani anga ota siyasa biratti dajechun dubbatani tijiru kunis rakko siyasaf jecha yero amma kanatti gara jabin samma kana ummata kana ratrawochun homa admaleda hundi kenyis dimba kana ratti mirgana mumma sarbu wanteef motumma kana nibalalefanna lubbu lamiwan milena kudashani waltaanif danta odefanno ukuba kana uguru jechun yero amma kanatti kanin barbaachisnefi motumma kamrayu kanin egamneda hundi kenyi odefanno wan ofeggenno daf doktoroni nutiman ojira olchine haga dandenye mana otombayin kadanna kenyatis rabbi arara adunya kana fakka goduf otu kadannu akkat jabannu isinin jecha yada kopi kenya ratti qabdan komenti jalatti nu barisa sinin jecha haga yonati wanna dagge fachaturtanif guddagaletoma namonni channeli kenya faratatan anadufu subscribe like share gochun akkanu deggartanif kabajani singa facha kopi garabratin hanga walitrebnutti waqayyo bakkal jurutti hundu makenya nagaha godu nagantura.